Oromoo ta'uun fishee huccuu keessa jiru ol ka'aa fi gadi bu'aa hodduu addunyaa akkas korraa. Dhugaa adamsuu akka waan nuti beeknu hundatti. Qabsoo hin argan, seenaa hin beekan, tokko beekeessa hasa. Ulfina adamsuu keessatti fishee kan darbee ujummoo dhiigaa keenya keessatti. Cimsee kan tolfame garuu sansalata kana cabsaa jira. Kana booda qallisee of qusachuu hin jiru. Gara shawri raawulaa sagalee keenya dhagaana. Onnee obomboleettii keessatti yeroo hunda ni gammadna. Qabsoo gara aangootti jijjiiru hafuuri keenya akka ifu ilaala. Tarkaanfii fudhannu hundumaa waa keenya ta'ee dhiibifna. Gaaddidduu keessa ka'ee baruulee diigu. Gaaddidduu keessa ka'ee baruulee diigu. Akka afaan dhugaa adamsu akka funyoo huccuu keessa. Mirga keenya falmu yeroo keenya ka'aa jira. Qabsoon keenya jabdu hin dammaqne daangaa. Du'aa fi jireenyi keenya tolchaa jiraachuu irratti. Hara dhammamne jajjabeeffanne uumama keenya kan aniitiif sirna fuddanna. Amma kottu fishee huccuu ofirraa dabbu ol galu tokkummaa keenyatu ifaa ta'a. Kanaaf lafti keenya lafa daran gamaddu. Onnee tokko taanee dhugaa qabsoon ni.